ውድ ወንድሞቻችን ክቡር አቶ ቀጀላ መርዳሳና እዚህ መርሃ ግብር ላይ የተገኛችሁ ቤተሰቦቻችን እንኳን ደህና መጣችሁ። በድጋሚ እንግዲህ ቅዝቃዜው ብዙ ለማጨብጨብ ብዙ ላይመች ይችላል፣ ግን እንደምንም አድርገን ሞቅ ሞቅ አድርገነው እናጨበጭባለን አይደል ስምኦን? ስለዚህ afaan lamaanuun gaggeessina. Yaa'u obboleewwan keenya jiru, jaalleen keenyas Dooktar Hayilee Fidaan kan qabsaa'anii uummata Oromootiif qofaa miti, baay'ee uummata Oromootiif qofa osoo hin ta'in እቺ ሀገር ለሰው ልጅ ምቹ እንድትሆን ብለው ነው ወንድሞቹ ምስክር፣ ምቹ ለኑሮ ምቹ እንድትሆን ነው የታገለው። ስለዚህ በሁለቱም ቋንቋ እናካሄዳለን። እሳቸውም የታገሉት ለውድ ሀገራቸው ለውድ ኢትዮጵያ ነውና በዚህ መልኩ የምንሄድ ይሆናል። አመሰግናለሁ። እስቲ ሞራል ስጡልን። Kitaaba kana asheen amma danda'utti, hamma beekumsa isaatti, waan dhageerra, waan argeerra, hin argine malee umuriin isaa hin geenye, waan dhageerra ka'eet kana barreessee jira. So kitaaba kana akka nu saaqaniif hiriyoota isaa፣ ጓደኞቹ፣ የኢትዮጵያ ስፔስ ሳይንስና ጂኦስፓሻል ኢንስቲትዩት የስራ ባልደረቦች ተወካዮች ወደ መድረክ አንድ ሰው፣ ሁለት ሰው፣ ሁለት ሰዎች ወደ መድረክ ይመጣሉ። በሞራል ተቀበሉልን፣ በሞራል ተቀበሉልን። እንግዲህ ይህም መጽሐፍ በበርካታ ገንዘቦች እየገዛችሁ ትገኛላችሁ። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። አሼ kennaa kana mee nu kenniti, waan isaan nu kennan immoo ilaalla ከማል ጎን። ዘመኑ እንደምታውቁት ነው። ለ print ወጪ አለ፣ ለአማካሪ አለ፣ ጉዞ አለ፣ ብዙ ወጪ ስላለ ምን አስባችኋል? Maal yaaddan? Hayyee, hedduu galatoomaadha. Hiriyaa keenya Ashuu karaa waggaa 10 ol wal faana hojjannee jirra. Sadarkaa kana qaqqabuu isaatti immoo hedduu waan gammanneef hiriyoonni isaa qarshii 20,000 walitti qabnee banuuf jirra jechuudha. ለመጽሐፉ ባይመጥነውም kitaaba kanaaf hin madaalu, seenaa guddaadha. Dhalootaafis darbuu kan qabudha. Garuu hamma humna isaanii hiriyaa keenya bira dhaabbachuu qabna jedhanii 20,000 ብር, 20,000 ብር ከፍለዋል። መዘዝ አድርጉታ ቶሎ፣ ወይ transfer ወይ cash፣ በ cash። ክቡር አቶ ቀጀላ መርዳሳ ይቅርታ አድርጉልን። ሌሎቻችሁ እንኳን ከ10,000 ብር በላይ ይዞ መንቀሳቀስ የሚባል ነገር፣ በ cash 20,000 ብር ለዚህ መጽሐፍ መክፈቻ አውጥተዋል። ከውስጡ አንዱን መጽሐፍ አውጥታችሁ ይኸው አስረክበዋል። እናመሰግናለን። Galatoomaa, baay'ee ulfaadhaa, fayyaa ta'aa። ግን ዶክተር ኃይሌ ፊዳ ለዚች ሀገር ከዋለው ውለታ አንጻር እኛ ባለፊደል እንድንሆን፣ ማንነታችንን በራሳችን ቋንቋ እንድንጽፍ፣ ለትውልድ እንዲተላለፍ አረረት Ollaatti wajjin guddannee inni xiqqoodha. As gahee arguu isaatti waa'ee seenaa abbaa keenyaa, waa'ee seenaa obboleessa keenya Hayilee Fidaa haa ta'u, egaa warra akkana turre akkuma carraa fiigeen dhufe, waan hafuu hin qabneef hin dhufe. Hojii dirqamarra humna qilleensaadhaan hojjedha kan inni sila jedhe, boqonnaa hin qabnu. Garuu obboleessa kiyya biratti gammachuu isaa bira dhaabachuu waan hin qabuuf hin dhufe. Har'aaf sila warri achii dhufanii 20,000 dabarsee hin jira. Kitaaba kana garuu wal qarqaarree akka baay'isnee iddoo guddaadhaan kennu waadaa nan galaa fi akkan isa bira jiru. Kanaaf ammaaf 20,000 dabarsee hin jira. Baay'ee galatoomaa, shaalaqa, ulfaadhaa, fayyaa nu ta'a. Qarshii 20,000tiin kitaaba kana nuuf eebbisanii nu bananii jiru. Mee amileetu nu kenna። አንድ መጽሐፍ በ1,000 ብር፣ በ20,000 ብር ገዝተዋል። ሞራል ስጡልን። በ20,000 ብር ገዝተው መርቀውልናል። እግዚአብሔር ያክብርልን። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። በመቀጠል አቶ ግርማ ከቤተሰብ፣ አቶ ግርማ፣ ግርማ የሚል ስም የያዘ ሰው ትልቅ ነው። አልመጡም እንዴ? Obbo Girmaa gara waltajjiitti mee amileedhaan nu simadha. Amileen hin jiru jechaa turanii. Obbo Girmaan maatii keenya. So maatiin immoo dirqama kitaaba kana nu eebbisuu qaba. Ashoo wajjin iddooma tokko jiraataa turre waggaa dheeraadhaaf jechuudha. Anaaf soddaadha. Haati manaa koo argeera Ashannaa fi Guutamaadha. Hayyoon keenyas jiru. Anis akkuma keessanii baay'ee gammadeera. Obboleessi koo Ashannaafiin akka kanaa kitaaba nama. Eessumayyuu haa ta'u malee, wasiilaa haa ta'u malee, garuu nama beekamaa biyya Itoophiyaadhaaf duwwaatu hin ta'in addunyaadhaaf illee kan gumaachanii akka kanaatti qopheessuu isaatti baay'ee gammadeera. Egaa kanaan duras kaa waluma duukaa dhaabbataa turre, ammas asitti waan argamee fi kitaaba kanan immoo 30,000 maatii koo wajjin nan bitaa jira. Baay'ee galatoomaa, ulfaadhaa, fayyaa nu ta'a። Galatooma, galatooma። እግዚአብሔር ያክብርልን፣ እግዚአብሔር ይስጥልን። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። 30,000 ብር ከነ ቤተሰቦቻቸው አቶ ግርማ። እንደምታውቁት እኔም ግርማ ነኝ። ግርማ የሚባል ስም ያለው ሰው ሞገሳችንም እንደዛው ነው። Galatoomaa, ulfaadhaa። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። Baay'ee galatoomaa። Kanatti aansuudhaan obbo Ndaale Dheeressa, obbo እንዳለ፣ አቶ እንዳለን በሞራል ተቀበሉልን ወደ መድረክ። አቶ እንዳለን መጽሐፍ ሶስታችሁም አንድ ላይ ይዛችሁልን ነው። እናመሰግናለን። Baay'ee galateeffannaa። Ndaaleen jedhama. Ani isaa fi obboleessa Tanoolaa fi Dooktar Hayilee anaafis eessumadha. Nu keessaa inni quxisuudha, ijoollee xiqqoodha. Garuu hamma kana dhagahuunsaa waan guddaadha. Dandeettii isaa fi moraalee isaafis dirqama wal duukaa dhaabachuun dirqama waan ta'eef ammaaf 10,000 kenneera. Itti fufee immoo kitaabicha bal'isuu keessattis immoo duukaa nan dhaabadha. Obbo Ndaale, baay'ee galateeffannaa። Ulfaadhaa, fayyaa ta'a። Akka ogeessa litereecharaa yookiin ogbarruutti miti kanan kaasu, akka ogeessa seenaatti kan kaasa. Sababiin isaa kitaabichi waa'ee seenaa waan ta'eef. Seenaan kan ilaalu namni yeroo sana jiru akka inni yeroo sanatti hojjetetti malee akka inni hojii har'a hojjetamutti nama hin madaalu nuti seenaa keessatti. Kanaaf akka sanatti haasa'a waan ta'eef bifa sanaan hubachuu yaalii godhaa hin jedha. Seensa isaa irratti kitaabni kuni fuula warra seensa jennu 11, 12 fi fuula kitaaba waliigalaa 325 qaba. Qolli isaa kan bishaan ofirra kululsudha. Kululuu beektu, kan bishaan ofirra gangalchu yookiin bishaan ofitti hin fudhanne jechuudha. Waa'ee maxxansa kitaabichaa guutuu ofirraa qaba. Baafata qaba. Ibsa gabaajee sirriitti diriirsee ibseera. Ibsa gabaajota achi keessa jiranii galatallee ofirraa qaba. Yaada waliigalaa ofirraa qaba. Kanaaf amalli kitaabichaa amala kitaabni tokko qabaachuu qabu hunda kan ofirraa hanga ta'e ofirraa kan qabaate jechuudha. Deebisees immoo kitaabni kun boqonnaa sagal of keessaa qaba. Boqonnaan salgan kun tokkoon tokkoon isaanii hojii Dooktar Hayilee Fidaa irratti xiyyeeffatanii kan barreeffamanidha. Egaa ani barreessaa jechuun na rakkisa. Yeroo baay'ee nama kitaaba barreessuuni. Barreessaan nama xalayaa fa'aa, raapholii fa'aa, waan yaadannoo garaagaraa barreessudha. Amaariñaadhumaanuu tsaafiin jedhanii dirsee jedhu. Oromoon soneessaan kun waan dirsetii sana bakka bu'u fakkaata, kanaaf soneessaa fayyadameera. Keessumatti namni seenaa barreessu soneessaadha malee barreessaa miti. Waa hedduu keessa darbee hojjeta waan ta'eef. Kanaaf soneessaan kitaaba kanaa Ashannaa fi Siisaay Fidaa jedhama. Ilma obboleessa Hayilee Fidaati. Ashannaafiin maatii bifa lamaan hacuuccaa keessa turan irraa nama dhalatedha. Tokko maatii akka Oromootti hacuucaman akkuma hunda keenyaatti. Lammaffaa immoo maatii sababa Hayileen qabsaa'aa ta'eef hacuucaman. Kanaaf warra ba'aa lama baachaa ture irraa nama dhalateedha. Innis immoo hanga ta'e yoo akka warra sanaa ta'uu baate illee rakkinni isaanirra ga'ee facaatiinsa calaqqeensaa dhufee isa rukutuu hin oolle numan beekaa, waan sirriitti beekuu fi anillee akka carraa ta'ee manuma barumsaa Hayileen barateettan baradhee achumattan barsiisuu calqabee obboleessa Hayilee Fidaa, Taaddesee Fidaa, kutaa torbaaf kutaa sagalitti na barsiisaniiru. Warra maatii sana beekuudha ofii kootiillee barreeffama bira darbee karaa kan biraa seenaadhaan isa akkuma kana nan beekaa jechuudha. Kanaaf egaa Ashannaafiin dhalatee kan guddate Arjottidha. Mana barumsaa Hayileen baratetti illee barate. Kanarraa ka'uudhaan kitaaba kana yeroo barreessu haala siyaasa naannoo Arjoo Hayileen keessa ture sana nama bifa garaa garaatiin dhaga'aa ture sirriitti beekudha. Kanaaf kitaaba kana egaa yeroo qopheessu akkuma nama seenaa baratee tokkootti. Ragaa irratti hundaa'ee qopheesse. Ragootiinsaa inni calqabaa namoota Hayilee duukaa jiraachaa turan, Hayilee qaamaan beekan, hojiidhaan beekan hedduu iyyaafatee gaafatee ragoolee isaanirraa argate guurrateera. Lammaffaa, kitaabni Hayilee irratti barreeffame baay'eetu jira wanti jedhu sila ka'aa ture. I am surprised yoo barreeffameera ta'e isaa Ashaagiree Amaaree Tagibaaruu barreessarraa kanaaf kitaabni Hayilee irratti barreeffame yoo jiraate, I am surprised. Nama history ta'ee arguu dhabuu kootiif baay'een of ceepha yoo jiraate. Hedduun sakattaa waan ijoollee Oromoo kana waan ta'eef, tarii warra akka Andaargaachoo Xurunee fa'aa namoonni adeemsa keessa maqaa Hayilee warri dhahan jiru. Inni waa'ee Hayilee barreeffame nama jechisiisu. Kanaaf kitaabota Hayilee maqaadhaan barreeffamoota garaagaraa Hayilee maqaadhaan funaanee ragaa godhateera. Suuraa Hayilee bakka jiran gosa garaagaraa walitti qabee itti fayyadameera. Garuu suuraa Hayilee keessaa kan nu rakkisu tokkotu jira. Siidaa hojjenna jennee kan rakkanne, tarii kan nu gargaaruu dandeessan gara fuulduraatti. Yeroo siidaa irratti ba'u fuulli karaa lachanuu yoo mul'ate malee sirriitti hin agarsiisu nama sana siidaa irratti. Kanaaf Hayilee yeroo baay'ee kan itti suuraa ka'a gar tokkoodhaan ka'a, karaa gar tokkoon jiru. Kanaaf namni fuula Hayileen sirriitti fuulduratti dhaabbatee suuraa ka'e yoo jiraate nu laadhaa, Wallaggaa Yuunivarsiitiitti nu erguu dandeessu, hin barbaanna, baay'ee barbaanna, argachuu hin dandeenye waan ta'eef. Kanaaf suurota kanallee funaanee ragaa godhateeti kitaaba kana xiinxaleera jechuudha. Egaa asirratti dhaabbannee ani ogeessa seenaa, barreessaa seenaatis, nama seenaa qoratedha. Yeroo biography namaa yookaan seenaa jireenya namaa barreessinu namoota bakka lamatti qoonnee ilaalla. Tokko warra qabsoo siyaasaa qabsaan, keessumatti immoo siyaasa Afrikaa achii irra caalamoo kan Itoophiyaa warra qabsaan, qabsoo siyaasaaf qabsoon hidhannoo garaagaraa baafnee ilaalla nuti. Warri qabsoo siyaasaa qabsaani akka nyaata isaa ukkaamsaa jedhan beektu miti. Ukkaamsaa warri ukkaamsaan keessa isaa maal akka jiru beeku beekaa, inni bakkeedhaa ilaalu garuu buddeenuma jedha. Qabsoo akkasii qabsaa'u jarri warri siyaasaa. Isa dhoksaarra keessa godhanii, isa mul'atarra keessa godhanii, isa dhoksaa keessa godhanii deemu. Isa dhoksaa kana ragaa argachuun namatti ulfaata. Ragaa isaa argachuun baay'ee ulfaataadha. Sababiin isaa namni sun hojiidhuma isaa hojjechaa deema malee ragaa lafa kaa'an deemu, ragaa balleessaa deema namni hojii sana hojjetu. Kanaaf Hayilee warra akkas hojjetan keessaa tokkodha waan ta'eef, ragaa qabsoo Hayilee isa dhoksaa argachuun baay'ee ulfaataadha waan keessa jiru waan keessa beekuuf. Warri fuulduratti qabsaan qabsoo hidhannoo jechuudha. Murteeffatanii qabsoo hidhannootti galaniiru, waan godhan hunda caccabsaa daakaa irra bahaa hojjetu, ragaan jira, barreessuun isaa nama rakkisu. Inni kun garuu gaal lamadha. Kanaaf namni seenaa Hayilee barreessu gaaffii sadii kaasatee calqabaa. Ashannaafiin gaaffii sadii kaasateera, akka kaasatus wajjin haasofneerra. Inni calqabaa, Hayileen sammuu nama hundaa kaabaa kibbatti bahaa dhiyaatti galee raasu kun eenyunni, maaliif akkas ta'e isa jedhu deebisuu danda'uu qaba. Maaltu akkas isa godhe? Maaliif akkas beekame isa jedhu deebisuu qaba. Lammaffaa, Hayilee olii gadi gototu. Garri kaan afaan poolitiikaatiin nan dubbadha. Itoophiyaanistiidha jedhu. Warri Itoophiyaanistii sirrii ta'an immoo Oromoo nationalistiidha ittiin jedhu. Warri Oromoo sirrii ta'ani Hayileedhaan Itoophiyaanistiidha jedhu. Warri Itoophiyaanistii ta'an immoo Hayileedhaan Oromoo nationalistiidha jedhu. Kanaaf bifa lamatti kennanii jechuudha. Gaaffii kanallee ragaa guuree Hayileen eenyu isa jedhu deebii deebisuu danda'uu qaba namni Hayilee irratti kitaaba barreessu. Inni sadaffaan, namni siyaasa Itoophiyaa akka kanatti qajeelchee karaarra buusee hanga har'aatti akka barreeffamoota maqaa dha'uun rakkisa. Barreeffamoonni jijjiiran tokko tokko jiru. Mootummaa sadiitu jira amma Hayilee booddee. Dargiin ture, Ihaadig ture, ammas jira. Hundumti kun iyyuu base Hayileen kaa'e sanarrattidha siyaasni geggeeffamaa kan jiran. Nama seenaa akkasii lafa kaa'e kana seenaan isaa amma har'aatti dhokatee maaliif ture isa jedhullee deebisuu qaba. Kanaaf gaaffii sadii deebisuu akka qabu wajjin haasofneerraa, deebisuu yaalii godheeraa, hedduu dhama'eeraa. Kanaaf egaa Arjoo ka'ee, Naqamteen ba'ee, Wingeetiin ba'ee, Harargee bu'ee, deebi'ee Yuunivarsiitii Addis Ababaa dhaqee, biyya alaarraallee data sassaabbatee, gara Salaaleetti ol ba'ee, karaa Hayileen irra ba'e hundarra ba'eeti ragaa funaanee kitaaba kana qopheessee. Kanaaf dhamaatiin inni godhe dhamaatii salphaa miti, joora inni godhe joora salphaa miti, kanaaf galateeffamuu qabaadha akkatti kitaabni qophaa'e kana gaafa isinitti himu. Kana bira darbuudhaan gara qaama kitaabichaatti gaafa dhufnu, calqaba irratti Hayilee maaltu gara qabsootti fidee isa jedhu bayeessa godhee kaaseera. Baay'een keessa warri seenaa beektan beektu bakka Hayileen itti guddate Arjoo tokkoffaa bakka warri nafxenyaa jedhan sirriitti irra qubatanii Wallagga bulchaa turanidha. Bara 1897 akka lakkoofsa Awurooppaatti Damissoo Dajjaazmaach Damissoo Nasiibuu nama jedhamu dhageessanii dhiiftanii hin beeku. Gondoree 30,000 fuudheera jedhee mallatteesse Arjoodhaatti. 30,000 Gondoree yoom 1897 uummanni lakkoofsi uummata Itoophiyaa meeqa dhalaata gaafa sana jedhaa yaada. Gondoree jechuun immoo warra kirrii rukutan jechuudha. Maqaa wattaadaraati Gondoreen naannoo Arjootti kan beekamanii Gondoreedhaan beekamu. Iddoo sanatti nama dhalatedha. Fakkeenyaaf bara birraan barii yoo dubbistan geerarsa isaa yoo dubbistan sirriitti Arjoo maal akka fakkaatu bakka leen itti guddate maal akka fakkaatu argitu. Isa kana egaa waanuma warri isaa abbaan isaa akka carraa ta'anii warra mana ijaarudha. Arjoon illee kan naqanii kitaaba isaa keessa galuu hin ta'in malee qorqorroo warra Naqamteera warra Arjootu irra ijaarrata. Beektu egaa sababa isaa isinitti meera. Kanaaf gaafa daboon qorqorroo ijaaruu dhaqu farsoo dhugee geerara waan geeraru kana dhaga'u abbaan Hayilee. Galanii geeraru fakkaata. Iddoo tokko tokkotti abbaa koo yakumaa jedha geersicha keessa illee kan jiru. Hayileen isa dhaga'eeti bara birraan baree keessatti barreesseera. Yoo carraa argattanii bara birraan baree geerarsa isaa qofaa dubbistanii tokkoffaa Hayileen eenyu isa jedhu deebii argattu, lammaffaa Hayilee maaltu qabsootii galche isa jedhu argattu. Isa kana gurbaan deebiitti kennuu yaalii godheera. Lammaffaa qabsaa'ota 1950mootaaf 60moota keessa siyaasa Itoophiyaa sirreessina jedhanii socho'aa turan akkaataan itti walitti qabatee gar tokkotti fidee yaada tokkotti fidee dhaaba hundeessee gara qabsootti gale sirriitti lafa kaa'eera. Sadaffaa akkaataan itti qabsoo Itoophiyaa guutuudhaaf qabsaa'e sirriitti lafa kaa'eera. Qabsoo Itoophiyaa keessatti tarsiimoo sadii fayyadamee kan inni adeemaa ture. Barachuu, hubachuu, gurmaa'uu, hidhachuudha piriinsiipiliin isaanii, duudhaan qabsoo isaanii jechuudha. Yeroo tokko tokko namoonni gaafa miidiyaa irraas maalirraas dhageenyu hidhachuu, gurmaa'uu, barachuu wal jijjiiru. Dubbiin sun filoosofiidha, falaasamadha. Yoo adeemsi isaa dura duuba isaa yoo wal dhabee faallaa fida. Inni kan inni jedhu namni calqaba haa baratu, haa hubatu, haa beeku, gaaffii of gaafatee deebisuu haa danda'u jedha. Edda kana godhee walitti dhufee haa gurmaa'u jedha. Maashin dialectic materialism kitaaba jedhu dubbiftaniitti yoo ta'e kan inni hiike. Edda kana ta'ee booddee deebi'ee maal ta'a? Hin gurmaa'a. Gaafa gurmaa'u akka sila ka'ee maal ta'a jechuudha? Namni hubatee walitti dhufee yaada irratti wal dhaba malee qaamaan wal hin dhabu. Lolicha qaamaatti hin galu, walii galachuudha. Hubatee isaaf galee gaafa gurmaa'ee jedhu immoo haa hidhatu jedha. Nama calluma deema nama tokkotti hidhannoo yoo laatte hojii dhuunfaa isaatiin oolchata hidhannoo baatee deemu. Yoo namni gurmaa'ee hidhate garuu gurmuu sanaan to'atama waan inni hidhate sun waan ta'eef waan gurmuun irratti walii gale malee waan namni dhuunfaa barbaade hidhannoon sun ittiin hin raawwatamu. Kanaaf toora kanaan kaa'e. Isarra dhaabbatee ragaa Dargiin beektu yoo ta'e dubbistaniitu yoo ta'e kitaabota baay'ee naannoo Dargii sana jiranii barnoota bu'uuraa kan calqaban kan itti adeeman baay'een isaanii achi keessa kan turan ijoollee Mee'isoonidha. Gurmaa'uu waldaa qonnaan bulaa ገበሬዎች ማህበር፣ ሴቶች ማህበር፣ ወጣቶች ማህበር achirraa dhufe አብዮታዊ ኪነት maqaan አብዮታዊ ኪነtii kun yeroo baay'ee hin mul'attu. Namoonni baay'een warra akka Tasammaa Nagarii fa'aa qindeessaa turan አብዮታዊ ኪነtii kana ijoollee collee collee waa jechuu danda'a waa baasuu danda'anii isa kanaan illee hojjechaa turanii milishaa Dargiin itti fayyadameera baay'ee. Milishaa Dargii sana kan hundeesse baay'ee isaanii Mee'isoonotadha. Kan qindeessaa turanii isa kana godhee egaa isa kan hanga har'aatti tarsiimoo siyaasa sanaa hojiirra jira. Maqaan isaa jijjiiramu malee. Har'a dadammaqsaa jirra. Namni geggeessaa siyaasaa ta'e tokko numa dadammaqfata. Namni geggeessaa siyaasaa ta'e tokko hinuma gurmeessata. Namni geggeessaa siyaasaa ta'e tokko hinuma hidhachiifata. Tarsiimoon sun ammarraatti iyyuu hojiirra jira jechuudha. Kanaaf Ashannaafiin isa kana gaa Hayileen akkatti Itoophiyaadhaaf qabsaa'ee hacuucamtoota Itoophiyaa keessa jiran gaaffii isaanii ofuma isaanii deeffachuu qabu piriinsipilii isa jedhu sana akka inni itti hojjechaa ture lafa kaa'eeraa. Kitaabicha gaafa dubbistan bal'inaan keessaa argattu. Sirna abbaa lafaa buqqa'ee akka baduu qabu, lafti qonnaa kan qonnaan bulaa ta'uu akka qabu hedduusaa akka inni hojjete lafa kaa'eera. Kan biraa har'aa maashin indigenous knowledge goona, barnoota keenya agaraawii goona, gara biyyaatti deebifne waan biyya keessaa barsiifna jenneeti. Hayileen du'ee 79, gara waggaa 50 jechuudha. Waggaa 50 booddee Hayileen waggaa 50 fuuldura dubbate har'atti deebinee hojjechuuf duukaa wallaansoo qabaa jirra. Maal jedhaa? ተማሪና ምሁር ከገበሬው ከሰራተኛው ጋር ተዋህድ። በቃ qotee bulaa, qonnaan bulaa bira, hojjetaa bira, ከእነርሱ ተማር, isaanirraa baradhu, መልሰህም አስተምራቸው, deebisii barsiisi, አብረን በመሰለፍ አዲሲቷን ኢትዮጵያ መሰረት jedha. Itoophiyaa haaraa hundeessi jedha. Har'a waan lama godhaa jirra. Barnoota biyyatti deebinee waan biyya keessaa barsiifna jedhaa jirra. Itoophiyaa haaraa hundeessina jennee haasaa jirra waggaa 50 booddee. Inni garuu gaafa sana galeef nuti ana dabalatee ijoolleen barachaa turre waraqatallee gaafa dhiyeessinu faranjiirraa kaanee Afrikaatti aansinee Itoophiyaatti aansinee Oromootti dhumna. I am wonderful, namni jaarsa Oromoo irraa, beekaa Oromoo irraa ka'ee waraqata isaa, qorannoo isaa hojjetee gara hojii isaatti, meetidooloojii isaatti adeemu yoo jiraate baay'een ajaa'ibsiifadha. Hin jiru, hundumti keenya achii kaana. Wayi Ameerikaa irraa kaana, wayi Jaarmanii irraa kaana, theoristii tokko fudhannaa, Afrikaadhaan baanee Itoophiyaa dhufnee, Oromoo dhufnee, abbaa sana bira geenya. Hayileen garuu gaafa sana kana mormaa ture. Qe'eedhumaa ka'aa. Barnoonni qe'ee keessan keessa jira, isaan irraa baradhaati. Isa barattan kana qindeessaati, gurmeessaati, deebisaati barsiisaa. Itoophiyaa haaraa immoo akkas godhaati hundeessaa. Itoophiyaa forgedii, fakeii, suuraa biyya biraa irratti hundoofte tun ta'in, ishee saba ishee fakkaattu, ishee qabeenya ishee fakkaattu, ishee aadaa ishee fakkaattu hundeessaa jedhee nama hojjechaa turedha. Isa kana egaa akkamitti akka inni fakkiillee qambarrii, qawwee, madooshaa walitti godhee aarmaawii hojjete kaasee baay'ee xiinxalee kitaaba sana keessa jiraachii argattu. Akka Oromootti nama baay'eetti hin beekamu. Hayileen akka Oromootti qabsoonni qabsaa'e nama baay'eetti hin beekamu. Filosoofii falaasama ta'a maleeti amma sadarkaa 12rra geenyeera natti fakkaata dimensionii beekumsaa. Baay'een keenya sadarkaa tokkoffaa keessa jirra. Hangi ta'e sadarkaa lammaffaarra jira. Hangi ta'e sadiirra jira. Percentiin xiqqoon afurirra galeera. Percentiin baay'ee xiqqoo xiqqoo xiqqoon amma 12tti deemaniiru. Dimensioniin kun maal jechuudha? Kan namni sun arguu hin dandeenyu jechuudha. Nama biraatti mul'ata, nutti mul'atu. Inni arga garuu. Kana Hayilee akkasi waa'een Oromoo. Ani Hayilee eenyummaa isaa keessatti kan argee tokko matseetii waa'ee qubee afaan Oromoo isaan konfereensii Jarmanitti dhiyeessan achi keessatti Hayileen maal fakkaata isa jiru argee, Ashannaafis akkasuma godheera. Lammaffaa, hirmaata dubbii afaan Oromoo irratti argee, sadaffaa bara birraan banee irratti arge. Ashannaafin egaa warra kana fudhateeti Hayilee akka Oromootti maal akka fakkaatu hedduu xiinxalee nutti agarsiiseera. Fakkeenyaaf maal godhaa? Hirmaata dubbii afaan Oromoo keessatti, Oromoo seerlugaa afaan Oromoo, grammar. Qola isaa agartaniitu sila yoo ta'e, sadarkaalee gadaa saddeet qaba qolli kitaaba sana. Waa'ee gadaa, bulchiisa ta'uusaa, yoo biyyi kun gadaadhaan geggeeffamte biyya nagaa akka taatu, biyya dimokiraatawaa akka taatu sirriitti han hubatedha agarsiisaa, waa'ee Oromummaa, beekumsa Oromoo isaa agarsiisaa. Kabiraa maal jedhaa? Kitaabichuma keessatti tokkoffaa jedhee kaa'a seensa isaa keessatti. Oromoonni barnoota qaban macaafa kana Oromoota biraa barsiisuu hayaalan, kitaabicha isa qubee afaan Oromoo sana jechuudha. Gaarii yoo ta'e gaarii yookaas gadhee ta'uusaa hojiin haa agarsiisan. Macaafa kana matuma akka macaafa qulqulluutti ilaaluu isaan hin barbaachisu. Waan isa keessa jiru qajeelchuudhaafis, hunda isaa jijjiiruudha geddaruudhaafis otoo hin sodaatin yaaluu isaan barbaachisa. Lammaffaa, warri barumsa qaban kun sadii afur ta'anii wal qabatanii haa hubatan. Aadaadhaaf hooda Oromoo barsiisuu dhalootaaf darbanii walitti haa qaban. Waan argatan hunda hacaafan. Akkasitti afaan Oromoo keenya tokko gochuu, bal'isuu, qulleessuu dandeenya jedha. Isheedhuma kanarraa Hayileen eessatti deemaa jira isa jedhu nama galuuf hin gala jechuudha. Afaan Oromoo keenya qulleessuu, qajeelchuu dandeenya. Achii darbee isinitti dheeressu, hirmaata dubbii afaan Oromoo keessaan isinii fudhadhaa. Geerarsatu jira, xiqqoo isheen isinii geerara, inni kaan asitti geeraruudhaaf hin ulfaata waan ta'eef. Zeemaan narraan eegina yeedaloo. Ani barsiisaadha waan ta'eef sagaleen koo boombii galgalaa fakkaata. Maal jedhaa? Dur jennaa jabana kee, ababbaa koo, yabbaa koo, dur jennaa jabana kee, yabbayee koo, balbalaan si waamanii boroodhaan sitti matu. Har'a yommuu jabana koo takkaa na waamanii lammaffaa na ifatu. Na hubattaniittu? Bara Oromoon ofiisaa biyya qabu bulchu akkatti kabajan, amma immoo al takkaa waamuu, lammaffaa. Mana kee isa guddaa, isa utubaan isaa hoomii, isa hoomaan ijaaree hin jigne keessan jirru, qalameen nutti galtee qe'ee nu balleessitee jedha. Itti fufa wantichi, dudduubaa waan dhufuutu hamaa waan ta'eef anniisi. Asitti kaasuun isaa ulfaataa waan ta'eef. Kanaaf egaa asirraatii Hayileen Oromoo keessatti maal fakkaata isa jedhu salphaatti hubattu jedhee yaada. Haala kanaan egaa kitaabni kun guutummaa guutuutti qoratamee xumuramee waa'ee Hayilee fixeera isiniin hin jedhu. Tarii Ashannaafiin eessa jirta? Assignmentii si kennuufanii dhaggeeffadhu. Yookiin warri kaan warri kana qorachuudhaaf qophooftan kitaaba Ashannaafii kana gubbaatti dabaltanii hangochuu qabdan kanan jedhee yaada lafa kaa'u. Tokkoffaa, Hayileen yeroo Wingeetiin ture. Mana barumsaa Wingeetii waggaa 4 ture. Qabsoon siyaasa isaa maal fakkaata isa jedhu duukaa bu'uu barbaada. Lammaffaa, Hayileen Hararitti ramadamee ture. Hararitti kan ramadame wattaaddara Harar maasalxanyaa military campiitti ergame malee barsiisaa miti. Dadariin ga'ee gara barsiisaatti of jijjiiree Mahammad Hassan, Piroofeesar Mahammad Hassan yeroo sana awuraajjaa sana keessa bulchaa turanii, walitti dhufeenya isaan Piroofeesar Mahammad Hassan duukaa qaban maal akka isaan haasa'an, Hayileen waggaa 1 Hararii yennaa turetti qonnaan bulaa Harargee jiru duukaa maal akka hojjete, maal akka godhe itti dabaluu yookaan editionii lammaffaa irratti ilaaluu barbaachisaa. Qabxiinni kan biraa kaayyoo Oromoo Hayileen dhimma Oromoo irratti qabu ammas gadi fageenyaan duukaa bu'anii, baay'ee falaasamaan malee kallattiin argamu waan ta'eef, xiinxalanii kitaaba sattaanu maxxanu keessatti itti dabaluu barbaachisaa. Arfaffaa, akkaataa itti Hayileen ajjeefame maayikalaawwii documentii garaagaraa barbaadanii duukaa bu'anii waan ta'e hunda isaa secca'anii gara fuulduraatti fiduu barbaachisaa. Sadaffaa, the most challenging, shanaffaa, the most challenging, kan baay'ee ulfaatu, kan baay'ee nama rakkisu, garuu deebii argachuu kan qabu. Meeyisoon gaafa ba'u karaa sadii ba'e jetteetta lafa keessetta: karaa Sidaamoo, karaa Salaalee achiin gara Horrootti, karaa Hamboo, karaa sadii ba'an. Kan Dargiin irratti xiyyeeffatee Adamoo duukaa ba'e warra karaa Hamboof warra karaa Mogar, warra karaa Sidaamootti hin buune. Namnis keessaa hin duune. Naa qabadhaa. Kan Oromootti baay'atu jechuudha. Qabxiinni kan biraa, warri karaa Hamboo ba'an keessaa 2 deebi'anii galanii warri kaan hin dhuman jettee keessetta. Warri deebi'ee hafe gale sun duukaa hoo deemanii Gudariin hoo ga'anii maaliif hafan? Maaltu jira? Xiinxaluu barbaachisa. Warri karaa Mogariin deemanis 1 biraa galeera deebi'ee. Isaanii wajjin kan gale kan hafetu jira. Warri sun maaf dhuman? Warri kunoo maalirraa ka'e? Dubbiin isaanii maalirraa ka'e? Tokko ndaa'um Dargiin shoomee natti fakkaata, warra karaa Tarrafee, Dooktar Tarrafee Walda Tsaadiqfaa biraa deebi'anii kan galan Dargii muudama kenne, ወጣቶች ምናምን godhee muudama kenneeraaf kan biraa deebi'e. Something is there, achi keessa jira dubbiin. Ajjeefamuu Hayilee keessatti dubbiin achi keessa jira, achi keessa ammayyuu fedhachaa barbaachisa. Kanaaf assignmentii isa kanan isinii kenna warra gara fuulduraatti, anis nan fudhadha. By the way, calqabeen dhiise, calqabdeen nan dhiise malee chapterii tokko barreessuu eegaleen ture. Ani gaafa jalqabduuf irra barreessuu hin dhiise. Dhumarratti akkuma Oromoo tokkoottan of kanaa isin jedha, gaafa galtan. Butee kaataa, fuudhee nyaataa, kan sobee isin sobsiisu, kan fuudhee isin kaksiisu, sirba gadda keessaa, gadda sirba keessaa, lola qe'ee keessaa isin haa baraaru. Dhaqan galuu, galan dhaquu isin haa oolchuu, na of kalchaa, of kalaa gala.